الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمز آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, akkamitti naaf jirtan? Fayyaanaa qabdanii? Cufni keessanuu bakka jirtanitti Rabbiin nageessinitti haa ta'u. Yaada muraada keessan Rabbiin isiniif haa guutu, yaada keessan kafa ce'e cufaatu Rabbiin walitti isiniif haa qabu. Dhaamsa gabaabaa tokko lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaan yaadachiisuufadha. Dhaamsi sanii hadiisa rasuula keenyaati sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadiisa ajaa'ibaati. Alaamaa qiyaamaatirraa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, bakka cufaatu namni jiru jechuun kiyya warri aangoo qabu yookaan wahayyuu keessa seenee namni dubbatu nama waan san irraa hin beeniin isiniin jedha. Nama bakka san haqa hin godhanneetitu deemaan akka nu cufarraa'uu hin dhokonnetti addunyaan tun amma akka itti jirtu jechuudha. Tana gaafa tokko rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه والحاكم في المستدرك بسند حسن لغيره رحمة الله عليهم رحمة واسعة، من حديث أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي اليمني رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: سيأتي على الناس سنوات خداعات. سيأتي ni dhufa je على الناس ilma namaati irratti سنوات amatoleen خداعات gantuu taatee. نسأل الله السلامة والعافية. Ilma namaa kanarratti amatoolee gantuu taateetu dhufaa je irra caalaan khalqii صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يصدق فيها الكاذب ni dhugoonfamaa فيها amatoolee san keessatti الكاذب inni kijibaa ta'e. Ammaan tana, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, eenyuu fi namni harka dha'u jira, eenyuu fi dhaabbachuu jira? Nama kijibaa ta'e. Amatoolee san keessatti nama dhugaatii ja'ameetiti lakkaawamaa, obboleeyyan kiyya. Maaliif? Bakka jirturraa waluma quba haa qabaannu. Deeggaraa kiyya taanaan waan fadheemaan taaniin siin ja'a. ويكذب فيها الصادق، اللهم اجعلني وإياكم من الصادقين siin ja'a. Ni kijibsiifamaa فيها amatoolee san keessatti الصادق inni dhugaa dubbataa ta'e. Rabbiin anaa fi isinuu warra dhugaatii irraa nu haa godhuun siin ja'a. Nama dhugaatii maal ja'amta? Kijibaa ja'amta. Ka ammaan tana arrabsamu jiru eenyu? Ulamaa'ii rabbaanii, daa'ii saadiqoota. Kijiboota eessaa fidansa? Nutis ilmii tana qaraanee jirra, hadiisa kanan dhageenye. Yeroo ustaadonni keenya haasawan maal jedhanii haasawan? في المتفق عليه من حديث ابن مسعود رضي الله عنه akkana jee haasawu maal jedhamta? كذاب أشر jedhamta. نسأل الله السلامة والعافية siin jedhamar. ويؤتمن فيها الخائن amanamatti lakkaawamaa فيها amatoolee san keessatti الخائن inni ganaate. Iccitii bira keessa si gana, maallaqa bira keessa si ganaa, ganaadhaan siin ja'a bara, munhaxxiin siin ja'a, xiqqaataadha garuu maal je'ama? Inni amanamaadha je'ama. ويخون فيها الأمين ganatti lakkaawamaa فيها amatoolee san keessatti الأمين inni amanamaa ta'e. Iccitii bira keessa jaartii isaa ta akkaan isatti dhihoo taate isittiin himuun siin ja'a. خلي بالك ازاي nama biraa dhiisiiti. Maallaqa bira keessa, والله الذي لا إله غيره, maallaqaa miti ruuhee ta'e yoo bira keesse inni amanamaa namaatiin siin ja'a. وينطق فيها الرويبضة ni dubbataa amatoolee san keessatti الرويبضة. Ruwaybidaa waan taate hadiisni nuunuu fi fassara yeruma san waliin laallaa jechuudha. قيل وما الرويبضة يا رسول الله? Ni ja'ame, yaa ergamaa Allaha, ruwaybidaan eenyuu jennaani, قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الرجل التافه يتكلم في أمور العامة. وفي رواية: الرجل السفيه يتكلم في وفي رواية: الرجل الصافي يتكلم في أمور العامة. إيه، الرجل السفيه وفي يتكلم في أمور العامة. Rasuulli keenya صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم maal jee? الرجل gurbaadhaa jee, ahmaqa jechuu bar. الرجل التافه jechuun ahmaqa jechuu, gurbaa gawwaa tahee يتكلم ka dubbatu في أمور العامة waan walgayii ilma namaa tahe keessatti ka dubbatu. Riwaayaataan keessatti الرجل السفيه ahmaqa jechuu. Alladhii laa qiimata lahu walaa wazna lahu walaa karaama jechuudha. Nama kabajaa hin qabaanne, nama gatii hin qabaanne, nama salphataa ta'e waan waliigaltee ta'e keessatti dubbataa. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, jaalawwan kiyya, mana isaatuu bulchuu hin danda'u, amiira na godhaa ja'a. Amma akkanumatti hin jirru. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم سنجا. نسأل الله السلامة والعافية. Gubbaa keenya Rabbiin akka bareechetti keessa keenya sandaran haa bareechuu, gubbaa keenyaa fi dalagaa teenya ammoo Rabbiin gaarii haa godhuun sin jaa bar. Ikhlaasaa fi ittiba'aa fi sidqii fi istiqaamaa Rabbiin waa kennu, warra dhugaa Rabbiin waa godhu. Mas'alaa lama tafiqii amma akka madhaba imaamu Abu Haniifatin Nu'umaan madhaba isaa keessatti yoo imaamtichi keenya ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin jee aamiin hin je'inaa jee. Imaamu Shaafi'iin isaan lachuutu Rabbiin rahmata haa godhuufi rahmatan waasi'a. Yoo imaamtichi ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin jee aamiin je'a jee. Mee mas'alaa tana aalimoota lameen kana lubbuun baasaafiiti. Isaan lamaan jidduu khilaafni dhufeeti. Adda nuu baasii yoo jetteen adda baasuu ka hin dandeenyeetutu diina qaraanee je'eeti ulamaa'ii teenyaa fi daa'ii teenya arrabsaan isiniin ja'a. Warri aangoo qabu eenyu? Warra kana hunnooti. Arrajulu taafi yatakallamu fi umuuri al-amma wa fi riwaayaa arrajulu safiih yatakallamu fi umuuri al-amma. Hadiisa kaan keessatti fil muttafaqi alayhi min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu yaa ergamaa Rabbii qiyaamaa yoom taatii ka je'ee rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irraa garagalee gurbaa sin agarre. Sahaboonni alayhim min Allah ridwaan dhagee garuu dubbii tanan feene. Laa hin dhageenye, silaa dhageenyi deebisaa fi jennaan eenyu qiyaamaa tanarraa gaafatee jennaan ana je'ee ni bara. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nama bulchuu hin dandeenye gartee, nama aangoo san haqa godhachuu hin dandeenye, nama namaan deemuu hin dandeenye, yeroo inni namaan deemuun godhame guyyaa san qiyaamaa eegii je'een. Guyyaa san qiyaamaa eegiini bakka cufa laaltanas arullaha salaamata wal aafiyaa nama Rabbiin rahmata godheef malee akkasi. Koomitee masgiidaati haqan godhatu wal beekuuni wal firan. Nama na filaa jiru ofaa akkamitti fila san namni. Haqa yoo godhatte beetee yoo dura baate sanni taati. Tana hojii laallee jirra irra dura. Akkanaan isiniin ja'aati obboleeyyan kiyya ka islaamaa Rabbiin dhoysiinsa isaa bareedduudhaan nu haa dhoysu, yaadaa muraada keenya Rabbiin nu haa guutu. Akka gubbaa keenya bareechetti keessa keenya haa bareechuu, Rabbiin biyya teenya nagee haa godhu, ulamaa'ii teenya ta duute cofaatu Rabbiin rahmata haa godhuu fi warra jiru ammoo Rabbiin umrii isaanii haa dheeressu, fayyaa mi'ooytu Rabbii isaaniif haa kennu, dalagaa gaarii wajji Rabbii isaaniif haa kennu, yaadaa muraada keessan cofaatu Rabbiin isinii haa gootu. Arraaf asumatti hin dhaabaa, anaas du'aa'ii gaarii teessan keessatti nan irraanfatinaan isiniin jaa. Allahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamiil mursaliin wa akhiru da'awaanaa anil hamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.